Ashamaa hordoftoota chaanaalii kootii, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Ani waaqaaf haa galatu, nagaa koodha. Har'as akkuma baratame viidiyoo tokkoon isiniif deebi'ee dhufee jira jechaadha. Warri yeroo jalqabaaf gara chaanaala kanaa dhuftan, Yoonaas hin jedhama, Yoonii Show. Chaanaala kana subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Sana malee viidiyoo keenya like tuquu, share gochuu fi yaadaaf qeeqa yoo qabaattan, wanti sirraa'u qabu hin jira yoo kan jettan ta'e, comment jala nu kaa'uu keessan hin irraanfatina jechuun barbaada. Egaa odeeffannoo tibba kanaatiin wal qabatee, sirba Galaana Gaaromsaatiin wal qabatee, yaada tokko tokko isiniif qabadhee dhufee jira jechaadha. Tibba kana akkuma beekamu gara fuula Feesbuukii isaatiin jechaadha, Galaananii sirba haaraa dhiyoo kanatti qabatee akka dhufu nutti himaa ture jechaadha. Sanumaan wal qabatee hordoftoonni isaa, jaalattoonni isaa baay'een isaanii gara comment fuula Feesbuukii isaa jalatti barreessuudhaan baay'ee akka abdiidhaan eegaa jiran, sirba gaarii akka irraa eegaa jiran baay'ee haala gaariidhaan ibsaafii turan jechaadha, isa jala deemnee gaafa dubbisnee ilaallu. Kanaafiyyuu jechaadha, akkuma jedhe san immoo jechaadha, Galaananii sirba isaa qabatee dhufee jira jechaadha. "Wal Agarraa" kan jedhu jechaadha. Sirba baay'ee namatti toluu fi baay'ee keessa namaatiif miira gammachuu namaaf kennuu fi ergaawwan gurguddaa kan irratti dabarfatedha jechuudha. Sirbi kun kan argamu guutuun isaa jechuudha gara Luubaan Multimedia jedhuun gadhiifamee fi jira jechaadha. Dhaqxanii achi jala deemuudhaan jechuudha. Viidiyoo san laaluu fi like gochuu fi share gochuu fi akkasuma yaada qabdan immoo comment jala kaa'uudhaan jechaadha, jajjabeessuu, cinaa dhaabachuu fi sana malee immoo aartii saba keenyaa kana sirriitti guddisuu akka qabnu ergaa koo siniif dabarsuun barbaada jechaadha. Kanaafiyyuu isa siniif qabadhee dhufee jira jechaadha. Hanga xumuraatti nu faana ta'a jechuun affeerraa kootii. Nangeerara aarii koo kannaa keessa booba'u, yoo gaalee ta'ee malee supheen gaachanan ta'u. Leenca ta'ee dhaaladheen kodhoollee moota aaree hin ta'u. Namni bakka akka beeku dibbeedhaan na haare. Mukii keetti na haare, sesseerattu na lakki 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 lakki. Ijoollee biyyaa kootii gugurraa mataan furaa, eenyuutu eenyuun alee maaliif kun gaafa dura. Otoo birbirsii jiru maaltu faarsame jire? Ani hin beeku, guddaan gaafa Afrikaa Oromoo koo mitire. Oromiyaa mitire, sirna gadaa mitire, haqa haqa Oromummaa mitire. Gadaa fi dhugaadha kallachi keenya. Gadaa fi dhugaadha kallachi keenya. Jifuu fi safuudha kabajni keenya. Safuudha kabajni keenya. Gadaa malee hin faarsiinu gado. Nu baambullaa hin qabnu mado. Nangalaan jedhu namni osoo hin geenye, balaan argatu namni baloon beekne. Na nyaartullee hin gonka, dhugaa irraa maaltu na dhorka? Eessatti kufee namni dhugaaf buune, galgalaan tolu namni sobaaf duune. Egaan egaa 10 obsee, 10 obsee, 10 numa gorsee, himadinaananii fuguugitti dabse. Obsii dangaa darbu qaba, harki bokkuu qabe boodees numa qaba. Natu si baata, situu of dadhaba. Obsuu fi dhoksuu kooda buma seete. Obsuu fi dhoksuu kooda buma seete. Ni beekti garaan koosa kana goote. Garaan koosa kana goote. Sibiilallee sibiilatu qara. Walqara. Dhugaan namaas galgala gala. Ni gala. Hadhaaba cabsaa inni karaa beeku, haqatti hin gafuu namni haqqii beeku. Sangaan usnaan iyyite qacceen, beekaa ribnaan yaadatti dawween. Eenyutu naa bubbuttaree nyaara keessi mul'atu, beeki garaan dhiira. Maaf na nyaara, na nyaaru kanarra, maala naara si hin aaru kanarra. Maala bo'aa hin bo'u kanarra, yoo jiraanne birraa walagarra, yoo jabaanne Birraa walagarra. yoo wal taane Fuulee walagarra. yoo jiraanne Birraa walagarra. yoo wal taane Fuulee walagarra. walagarraa garraa walagarraa garraa. Walagarree jirra walii sarbuu bir. Walagarraa garraa walagarraa gar. Walagarree jirra walii sarbuu bir. Walagarraa garraa walagarraa gar. Walagarree jirra walii sarbuu bir. Walagarraa garraa walagarraa gar. Walagarraa garraa walagarraa garraa. Birraa walagarraa garraa. Yaajoollee yaajoollee kan jenne noolle yaajoollee yaajoollee kan jenne noolle yaajoollee yaajoollee ammas na foole. Gadaa malee hin faarsiinu gado nu baambullaa hin qabnu mado nangalan jedhu namni osoo hin geenye falaan argatu namni faloon beekne. Nyaartullee hinna'u gonka dhugaa irraa maaltu na dhorka eessatti kubee namni dhugaaf guune galgalaan toluu namni sobaaf duune. Lugaan gadhiisa tiratti akka argeen deemtuu garaadha filatti. Gaafa ol baatu tulluudhaan mul'atti gowwaan oseen karaa cufa namni kufuu hawwee teessumatti kufa garaa kuteessatti dukkanni ni ifa obsuu fi dhoksuu kooda buma seete Obsuu fi dhoksuu kooda buma seete. ni beekti garaan koosa kana goote Garaan koosa kana goote. sibiilallee sibiilatu qara Walqara dhugaan namaa galgala gala. ni gala. Hadhaaba cabsaa inni karaa beeku haqatti hin gafuu namni haqqii beeku. Dhangaan usnaan iyyite qaccee Eegalee beekaa ribnaan yaadatti dawwee dhadhawee. eenyutu naa bubbuttaree nyaara keessi mul'atu beeki garaan dhiira. Gaafa dhiiraa lubbuun dabartu eessa baashii silas du'a naftu. Gaafa giitii lubbuun dabartu eega jaaduu lubbuun nama rartu eega dhiiraa. Lubbuun nama rartu. Gaafa giitii Lubbuun dabartu. gaafa gootaa. Lubbuun nama rartu. Gaaf dhugaa kee Lubbuun dabartu. walagarraa garraa walagarraa gar walagarree jirra walii sarbuu bir walagarraa garraa walagarraa gar walagarree jirra walii sarbuu bir walagarraa garraa walagarraa gar walagarree jirra walii sarbuu bir walagarraa garraa walagarraa gar walagarraa garraa walagarraa garraa birraa walagarraa garraa. Hanga ammaatti waan nu faana taataniif viidiyoo kana nuuf laaltan nuuf daawwattaniif guddaan isin galateeffadha. Hangam viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufutti bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atuun jedha. Baay baay.